આશામાં કામ જુઠતો આપણે જેમ તો ઉતાર ચાલે તેમ તો તેલમાં આરામ સેના હોય ને મંજૂરું ફાંકા હતા મેં આ રગર સાથે કોથા કંગ આવા ઓ યારો મળી એને ફે ફાંકા હતા આ નમુની ભાઈ એમ વિડીયો રાવ ડેર તા અંજ ચાર તો મેં કા આર્રા ડો ફેરા ઇન્ડાગામા ઇન્ડાગામુ કુબંગ કાબુ વર્રી ઓનલાઈન હિજરતન ઓર્ડફતોની લિવિક યા યોજરાતન સેના તી લાલા ડા નગામા નગામુ નતિમા ચરણ સેના સેના આના રો ફોન તો કો હાયે હાયે સેના કામે નગામા અકર ગામુ નામ કની સા નગામા અકન યાદો કો તી ફોજે છોડા ఓకే నగామ నతి ఫకాతా ఇగా బాయెన్ కిసన్ నా వర్రి సార్తు నగేంగ సింగా ఫడ్డే జరా ఇగా ఫేస్బుక్ కన రసిల నగామ అల్తు జరా అంతే ఓకే యారు కొత్తియోనిస్ నిడేము యోత మురాస డర్బే కేస వరన్సా ఫేస్బుక్ ఇర్రా బాయెతు డర్బా జరా మే అనిస్ కోడా కొత్తిం బా ఇగా అడరా కిసన్ ఇనము అర్రఫ్సుఫ్ మితి ganda kamiyyu gosa kamiyyu naanno kamiyyu keessaa miti ani oromoodha oromoo tokko qofan beeka warra gosaan gandaan amantiidhaan wal qoddaniifan xiqqoo yaada siniif laadhuun qaba kanaafan dhufe yoon gara yaada kiyyaa deemu egaa waan baay'eedha wanti feesbuukii kanarratti dubbatamaa jiru amantiidhaan gandaan gosaan wal arrabsaa jirtu jechoonni akkanaa kun immoo kan dhagahamaa jiru namoota gurguddoo namoota hayyuu keenya beektota keenya waan gaarii nu gorsuu danda'u waan gaariitti nu baasuu danda'u dhiifama egaa bilbila gidduudhaan jalaa seene kanaaf mee maal yaaddaniiti gara fuunduraa maal yaaddaniiti garuu ani mee akka lammii tokkootitti yookiin akka saba oromoo tokkootitti ani mataa kooti naamilee kootu na cabe waanuma dubbadhus wallaalee man caallise garuu maali kaayyoon keenya karoorri keenya gara fuulduraa feesbuukiin diree waraanaa miti feesbuukiin miidiyaadha miidiyaa addunyaa marti arguudha jechuudha asirratti egaa jechoota safuu jechoota namarraa hin eegamne miti sabni tokko lammiin tokko itti walarra dhabsuu miti jecha namni dhuunfaan tokko kun immoo jecha namni guddisa badeessi yookiin jecha badaa ilaalcha gaarii hin qabne tokko illee waliin jedhu miti anis waliin jechaa jirtanii seenaa baataniirtu maal yaaddaniiti egaa biyyatti qeerroon harka qullaa diina fuuldura dhaabbatee lubbuu isaa wareegaa jira isin immoo asitti feesbuuk irra teessanii waan isin itti fakkaateef akkuma barbaaddaa waliin jechaa jirtu maddi isaa eessa kaayyoon keessan maalidha wanta nuti asirratti feesbuukii irra kanarratti teenye haasofnu kanammoo mootummaan dhimma isaatiif dhimma itti ba'aa jira wantoota namoonni adda addaa asirratti dubbatan mummuree ilmi dookumentii ittiin hojjechaa jira kun egaa hagam kufiiti keenya akka nu argisiisaa jiru hundi keessanuu ni beektu jedheen yaada baamaariinya አማርኛ ዛሬ አማርኛ ያለው ይቅርታ አርጉልኝ አማርኛ የምትከታተሉኝ ሌላ ጊዜ በአማርኛ አመጣለሁ ዛሬ በአማርኛ ማወራው ነገር ስለሌለኝ ነው ይቅርታ አንን ተኮ አማርኛ ፈንዱብ ሲናን ጀቻጅራ ከናፊ ማሎ ሜቶኮታ ማሎ ሊናራፍሲና ማሎ ወልንጄቂና ማል ሜ አማ ማልቱ ገርገር ነው ባሴ ነው ኦሮሞን ኦሮሞ ወለጋቴ ኦሮሞ ወርሲቴ ኦሮሞ ሸዋቴ ማል ንገራገሩ ማንከኛ ገራገሩ ማንከኛ ቢፋፍ መቃከኛ ማለት ይህን ከኛ ሁንዳቱ ዲማደ ልቡን ከኛ ሁንዳቱ ተክቲዳ ካዮን ሁንዳ ኡመታ ኦሮሞ ካን ፌስቡክ ይረቲ በይቶ ኢዩስ ካየት ዲና ፍልድራ ዳበቱስ ከኒ ఇద్దో అడ్డా తాయితో వాయి ఉమ్మ తొరమో దుబ్బతో స్కాయోన్ సా ఉమ్ని సా మాలిడా ఉమ్మ తొరమో బిలి సభా సుడా మితి ఓకే ఎర్గ హర్రా ఒడో ఒరోమో ఒరోమియాని బిలి సోమిన్ ఒడో బియ్యతిని బిలి సోమిన్ కనకన వల్గోని గాఫ బియ్య బిలి సోమితే మాల్ తో అక్క మాల్ రా వల్గౌ యాన్న కనర్ర అమంతిఫ్ గోసాన్ గెండా వల్కో నుకుని జచ్చుడా మాలి ఫోలి కవజుడా అబ్నా మాలి ఫమంతి అమంతిస్ కన అమంతి బ్రా
isa amantii biraatiif maa kabajuudhaaf kan naannoo biraa nuti Oromoodha kan naannoodha wal qoodu walitti baay'anneeti miti. Maalif nama mammaaksaa nu gootan? Maalif nama kooflaa nu gootan? Maalif waan isin irraa hin eegamne raawwattan? Kuni barri gowwaa ta'uudha. Nuti yoom qaroomna, yoom abshaala taana, mee ilaalaa saba biraa, mee ilaalaa saba Amaaraa. Namni beeyeto, namuu arrabsu tokko hin jiru. Yoo wallaalan illee keessaa wal gorfatu malee akka keenyatti qilleensatti wal hin kennan. Maaloo of bara? Maaloo lammii keessan du'aa jiru, dhiiga dhangalaa jiru, lafeen gootota bakkee bakkeetti badaa jiru kun isinitti haa ulfaatu. Dhiigni dhangalaa jiru kun isinitti haa ulfaatu. Mee yaada tokkoon tokkoon keenya nama du'aa jiru kana obboleessa keenya osoo ta'e duuti kan kun odoonani du'e kan obboleettiin koo duute jedhaati yaadaame. Maali bishaan akkana? Maali barre akkana? Yoo akkam jedhame? Nuti bakka sammuu keenya duchine callisneetuma bakka kanatti ofii keenya haala mijaa mana ho'aa haala jireenya gaarii keessa jiraanne. Namoota birootiif maaliif gufuu taana? Kan biyya keessatti du'aa jiru bari Arsii qofa miti, Wallagga qofa miti, Shawaa qofa miti, Hamboo qofa miti, Islaama qofa miti, Kiristaana qofa miti. Oromoo walitti qabaatti kan mootummaan ajjeesaa jiru. Oromoo walitti qabaatti kan mootummaan hidhaa jiru. Ummata Oromoo Oromoo ta'uu qofaan kan mootummaan biyyatti itti taphachaa jiru. Nuti immoo asitti kana ati Wallagga, ati Arsiidha, ati Islaama, ati Kiristaana, ati Shaabashaadha, ati Qabirtiseedha. Yoo mafa kun maaf sammuu keenya hojjechiisuu danda'a? Maaf sammuu keenya bal'isnee yaaduu dadhabna? Nama lubbuu namaa irratti qoosaa jirraa bar, dhiiga namaa irratti qoosaa jirraa bar, ilma namaati bar, akkuma kan kee ofii akkuma keessan kana nama jireenya barbaadudha. Kan irreechatti qileetti dhumee qileetti nam'ee dhumee suni bar ilma namaati. Hayyoota, beektoota, qeerroodha. Boru kan biyya kanaaf ta'uu danda'aniidha. Akka keessan kanatti itti tolee miti isaan saba isaaniitiif lammii isaaniitiif biyya isaaniitiif jedhanii wareegaman malee akka keenya kanatti yookaan mana arabaa ta'anii yookaan immoo biyya bilisummaa qabu tokko keessa ta'anii miti kan akka barbaadanitti osoo dubbatanuu kan du'ani. Afaan inni dubbachuu nama hin dhibu bara gochaarra hin jirru. Inni biraan dadhabni nama tokko waggaa dubbatame maaliif iyyitu? Maaliif walitti waccu? Fakkeenyaaf ani obsee rakkina hin qaban yoo ta'e namni tokko miidiyaa irratti bahee too obseen rakkinni ishee akkana akkanaati akkana akkanaati jedhe namuu dhufee akka irra dubbatu hin barbaadu. Dogongora koo yoo ta'e dogongora koo sanatti taa himu. Dogongora jiru walitti himaatoo yoo hin deemne ta'e akkamitti wal sirreessuu dandeenya? Nama tokko yeroo hunda sirrii hojjeta sirrii qofa hojjeta jennee maaliif yaanna? Dogongora illee hojjechuu danda'a? Maaliif ilma namaati? Kan yaadnu yeroo hundaa fakkeenyaaf namoonni baay'een yoo maqaan Jawaar dhahamu hin iyyitan. Garuu Jawaaris nama akka keenyaati. Exactly Jawaar beekaadha, hayyuudha, aktiivistiidha. Jawaar jijjiirama baay'ee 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 fidee jira. Carraa kanaan wanta dubbadhu hin qabu. Arrabaa miti namoonni Jawaaritti quba qabdan. Anillee dubbadhee jira waan Jawaar. Garuu hin arrabsin. Arrabaa miti. Jawaar waan inni nama bara innis meeshaa harkaan hojjetame miti ilma namaati bara. Waan wallaalu tokko qabaachuu danda'a. Waan dogongoru tokko qabaachuu danda'a. Akkuma keenya nama innis maaliif maqaa Jawaar dhooftani jettanii maraattan? Maaliif Jawaar yoo dogongoriidhaan sirreeffachuu danda'u nuyi dogongora isaanii ofirratti hin beeku yoo nuti ittiin himne ta'e jechuudha. Yoo ani dogongori kana natti himuu danda'u isini ani hin beeku jechuudha. Maaliif akka kootiitti yoo dogongora hojjechaa jiraadhe dogongora kiyya sun anaaf sirroomina itti qajeelan deema. Adeemsa kiyya sun immoo deeme uummata koo irratti miidhaa geessisaa jechuudha. Namni tokko yoo dogongoree dogongora saasan dogongora ta'u itti maamare hin arrabsinaa. Arrabsoon keessan kun tokkoffaa hamilee cabsa. Lammaffaa kaayyoo isaatirra akka duubatti deemu isa taasisa. Amma oduu siyaasaa miti. Oduu feesbuukii miti kun. Oduu du'aa fi jireenya gidduudha. Biyyatti nuti har'as teenya waan barbaanne dubbachuu dandeenya. Biyyatti garuu obbolaan keenya mangaagaa bineensaa keessa ta'aniiti. Afaan diinaa keessa ta'aniiti. Kan lubbuu isaanii wareegaa jiran. Itti yaadaame
itti gaafatamummaa itti nama itti gaafatamummaa ni hir'ate hin ta'ina. Callistaniituma ofii keessanii kun kee mana harabaa keessa ta'e kun akka barbaadetti itti tolee akka barbaadetti dubbachuu miti dubbiin. Har'aan iddoon biyya koo jiraadhe yoo kana du'een jira ture. Mee jireenya kana gara keessanitti fidaati yaada. Fokkattu dhimma keeti. Inni biraan namni tokko yoo uffata uffatee uffata yookaan kan annabatee maratee too asiin baane ta'e baatanii tarraabsitu. Mirga gooti ani ganatti fakkaane waan natti fakkaate ani kanan yaadu oromummaa kooti malee waa'ee uffata kooti miti amantiin kan dhuunfaa keessaniiti kan amantii islaamaa qabdu amantii kee siifan kabaja siin kabaja kan amantii kiristaanaa qabdu amantii kee siifan kabaja siin kabaja ati gara dhuftee na arrabsuudhaaf mirga hin qabdu ati dhaqxee ta'u nama biraa arrabsuudhaaf mirga hin qabdu maal waan eenyu taateeffati. Kiristaanis islaama arrabsuuf mirga hin qabu, islaamis kiristaana arrabsuuf mirga hin qabu. Namuu keenya wal qabeenya jiraachuu qabu. Kan walitti na fidu oromummaa takkittiidha. Dhiiga waliin qabu. Jarana wanti dhiiga caalu, wanti lubbuu namaa caalu hin jira. Ijoollee oromummaa lubbuudha. Lubbuu waliirraa qabna waaqa sodaadha. Lubbuu waliin qabna rabbi sodaadha. Amantii abbaan fedhe har'a waan biraa boru waan biraa ta'uu danda'a. Kan jaalatte itti fuufi kan waan hin jaalatin dhimma keeti. Oromummaa qabu eessa dhaqi hanga duutee awwaalamtutti sirraa naqamtu ishiin. Gogaa kee kana murtee yookaan ofirraa haquu hin dandeessaa hin dandeessu laakisaat. San jechuudha oromummaa jechuun. Namni maqaan namaa yoo dhaame maaliif maqaan nama dhaame hin jedhu. Yoo nuti waliin sirreessin namoonni hin sirreessu. Har'a warra kooflaa nu gootani. Kaleessa ani warri abashaatu nu wajjiniin tokko ta'aniitoo akka. Tokkummaadhaan biyya keenya keessa nagaan jiraannu jedheen dubbachaa ture. Arra garuu nuu wal finne safuu jarana ingaa maaloo kan nu baasu tokkummaadha kan nu baasu jaalala kan nu baasu mariidha kan nu baasu wal gorsuudha kan nu baasu wallaalaa keenya deeffachuudha. Namni yoo waan tokko dubbate takka suuraa mataan gadi garagalchitan takka afaansaa bineensa fakkeessitan. Nama san inyummaa isaan jijjiirtan jasta amalee isaa tuquu dandeessa. Maal goota egaa foon kee jibbitee egaa ati ofii keetii of jibbitee eenyutu si jaalatameeti. Nama kee jibbitee eenyu akka si jaalatu barbaadda. Maa gabrummaa dheeressitan kuni bara gabrummaa dheeressuudha. Haala kanaan nu akkanatti oduma mana keessa wal finnu ammas odo biyyumti tunu bilisa baate nuyi moti uummata amaaraa tunu bitaa jechuudha akkuma durii sanitti. Dhiitamnee tokkollaa jechuudha. Pilis mee yaada gara fuulduraatti waan ta'uu danda'u. Tokkummaan humna waan hundaati. Akkuma quncee wal gargaartee arbahiiti jedhamu isaani. Mee garaa bal'adhaa. Yoo isin arrabsanillee kan isaan arrabsu isaani arrabaan miti jaalalaan garlaafinaan obsaan irra aanaa. Namni wallaalaan hin jiru yeroo ammaa kana. Namni hin baranne hin jiru I'm sure. Yoo barachuu illee baate namni hubannoo hin qabne hin jira jedhee yaadu. Namni hubannoo qabdan immoo duraa duba bitaa mirga sirriitti fageessaa xinxalaati yaada. Akkuma sirriitti dhufe sin jasta callistanii afaaniin gadi naasa'inaa pliis. Keessattuu dubartoonni. Keessattuu namoonni gurguddaan pliis. Nuti sanarraa maal baranna qo'e yoo isin waan akkanaa gootani warri isin gadi sanarraa maal baratu. Isin hayyoota waan isin dubbattan bar. Jecha takkittiin nuuf faayidaa qabdi. Yoo isin uummata kana hunda walitti qabdanii akkanatti wal keessa marqitan nuti maal haa jennu? Maal haa goonu? Maal haa dubbannu? Hamileen ijoolleen irra diina fuuldura dhaabbatanii diina luka takkaan dhaabaa jiran kuni maaltu isaanitti dhagaa? Egaa nuti asii akkana taa'an isaan achii maal haa abdatu? Abdii isaanii gara fuulduraa maalidha? Rabbii jedha. Rabbi jedha hundi keessanuu akka amantii keessanitti rabbiidhuma isin uume sodaadhaati. Tokko ta'a waliin arrabsinaa, waliin nyaatinaa, waliin lolinaa, waliin qeeqinaa, suuraa waliin balleessinaa, wal jaaladhaa. Mee dura diinarraa aanna yeroo itti wal arrabsinu yeroo itti wal qeeqnu miti amma. Yeroo itti tokko taanudha. Yeroo itti irree keenya jabeeffannee diina keenya irraa aannudha. Ingaa. Oromoon gara laafes Oromoon gowwaa Oromoon harree jedhanii dur ittiin nu arrabsan sun har'a jiraachuu hin qabu. Oromoon har'a jiru Oromoo hayyoodha. Oromoo cimaadha. Oromoo goota. Oromoo qeerransa. Oromoon durii sun hin jiru inni du'ee jira.
yoo Tigreen irree kuftee jechuudha. Haala kanaan yoo itti fufne boru akka amaarri mataa keenya irra dhaabbattee nubitti dagatina. Har'a kana faan inni soban kun dhugaas ni ittiin fakkaati. Kanati kolfaa hin yaattu anaa dheena jedhee namichi jedhan. Dinni dina iddoo isaan dagatu hin dagatina kan. Waan fedhe illee ta'u jechuudha. Waan fedhe illee ta'u numatu wali. Abbaa fedhe ta'ee fokkataa ta'e miidhagaa ta'e. Beekaa ta'e wallaalaa ta'e kan kee keetuma bakka fidduun qabdu miidhagaan hombaa kan keessiif hin ta'u. Beekaan hayyuun ormaa kan keessiif hin ta'u. Keetumatu si fayyada malee ifa. Kanaaf rabbi jedha wal kabajaa maqaa Oromootiin maqaa ilmaan lubbuun isaanii dabreetiin maqaa ilmaan obbolaa keenya dhigni isaanii dhangala'ee kanaatiin isiniin gaafadha rabbi jedhaatii waliin nyaatinaa. Waliin arrabsinaa, waliin qeeqinaa. Sammuu keessan hin duuchinaa, sammuu keessan bal'isaa. Jecha tokko yoo dubbattan, jecha takka afaan keenya keessaa nu ba'e afaan tolu deebi'uu hin danda'u beeka. Jecha takkittiin uummata miliyoona meeqaatti waliin dhufti beeka. Kanaaf rabbi jedha tokko ta'a. Rabbi jedha tokko ta'a, wal jaalladha. Fala biraa hin qabnu. Yeroo ammaa kanaa nuti yeroon itti wal lollu. Yeroo ammaa kanaa nuti yeroon itti wal qeeqnu. Yeroo ammaa kanaa nuti yeroo itti wal arrabsinu amma miti nuti waliin diina keenyaa yoo ofitti waamaa jirra. Miti nuyi foon tokko lafee tokko dhiiga tokko taanee kan wal nyaannu dhiisaati. Ollaa keenya kan nu jaalanne kan nuti dur hin jaalanne iyyuu nu wajjin dhaabbadhaadha jechaa jirra. Nuti immoo ofii keenyaa yoo wal nyaannu sheemoonaas baay'ee sheemidha kun. Kanas niin jechuu barbaada. Tokko ta'a. Wala Arsii, wala Wallaggaa, Shawaa, eessayyuu ta'a. Oromoon Oromoodha. Maqaa takkittii waliin qaba. Kan maqaan Mahammadis, kan maqaan Tolosaatis, kan maqaan eenyutis Oromummaa waliin qabna. Dhiifama maqaa anan jechuu barbaade kan amantii Islaamaatis, kan amantii Kiristaanaatis, kan amantii kamiyyuu keessa jirru maqaa tokko waliin ni qaba. Innis Oromummaadha. Amantiin keessan kan dhuunfaa keessan ofii keessaniif qabadha. Rabbiin bakka jirtanitti isin haa gargaaru. Akka nama machaa'ee hin ta'inaa jara namaaloo. Nama machaa'ee kan kaaniif kaan waliin dha'u nuti nama nagaa qabuudha. Nama dhugaadhaaf falmatuudha. Obbolaan keenya har'a kun mana hidhaa keessatti abiddaan dhumuun. Ba'ee alatti hafuun. Haati ilma tokkicha shidhabdee ol deebitee teessee boo'uun. Kun ishee mida. Odoo kana ijaan agarru odoo kana gurraan dhageenyu. Odoo taatonni kun hundi ta'aa jiranuu nuyi bakka kanatti waan biraatiin wal qeequun kun waan nurraa hin eegamnedha. Inni biraan dhumarratti wanti isiniin jechuu barbaadu gargaarsa adda addaa godhamaa ture. Gargaarsa kanammoo egaa TV'tti isin dabarsaa jiranii maal jedhee gargaarsa kanammoo nuti hanga ta'e yoo ta'u walitti qabnee jirra. Gargaarsa walitti qabne kana garuu intarneetiin biyya keessaa cufamee jira. Akka itti hojiirra walitti nu dhabnee jira. Kanaaf hundi keenya akka humna keenyaatti kan qarshii qabnu qarshiidhaan, kan humna qabnu humnaan, kan dandeettii qabnu dandeettiidha. Waan qabnuun akka saba keenya cinaa dhaabbannu haa mari'annu. Kan nu baasu isa malee walitti iyyuu muti. Yoonan isin muufachiisee jiraadha. Yoonan isin hin gadhiisee jiraadha. Jecha koo keessatti jecha badaa darbadhee hin jira. Aaree tarii jecha badaa darbadhee hin jira. Dhiifama naaf godhaadha. Ilmaan Oromoo hunda keessaanuu jechuudha. Kaabaa kibbatti, bahaa dhiyaatti, kallattii afraniin kan jirtan hunda keessan isin hin jaalladha. Isin hin kabaja. Kan amantiin Islaamaa, kan amantiin Kiristaanaa, kan amantiin Waaqeffata, kan amantiin Pirootestaantii, amantii kamiyyuu jechuudha. Isin hin jaalladha. Isin hin kabaja. Onnee kootirraa. Kanaaf akkaataatti saba keenya cinaa dhaabbannuun amanamummaadhaan Oromummaa warri isinitti dhagahame jechuudha. Warri gara koo dhufuu barbaadan yoo jiraatanii meeseejiidhaan dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Hangi ta'e ijoolleen walitti qabamneerra. Qarshiis walitti buusaa jirra. Buusii kana keessatti namoonni hirmaachuu barbaadan yoo jiraatan jechuudha. Amma haalli biyyattii jiru sodaachisaadha. Hanga wanti gaariin dhufutti waan gaarii sanis kan fiduu danda'u numa. Waan gaarii sanis uummata keenyaa, saba keenyaa fiduu danda'u numa namuu miti, namuun eeggatinaadha, namuun abdatinaadha. Hundi keenya akka jirutti gahee mataa keenyaa bahuu qabna.
waan duraa eegamuun jechuudha. Oduutni ittiin guddisu horaa bulaadha, galatooma ilmaan Oromoo. Waa'ee busii itti yaadaadha. Keessattuu namoonni biyya Arabaa jirtan kanaan duras viidiyoo waraabeen ture. Asirratti waan guddaa hojjechuu ni dandeenya jechuudha nuti. Bakka jirrutti humna qabnuun akka dandeettii keenyaatti waan guddaa hojjechuu ni dandeenya. Kanan siniin jechuu barbaada. Galatoomaadha. Nagaan naa oola. Nagaan naa tura.